suni kadhaa masii dubbisu jechuun fakkeenyaaf saayizin isii yoo fakkeenyaaf hagana guddaa ta'ee jedhe hin xiqqeessachuun nusin si galee keessa dhiqatii malee irraa mixirri maal faayidaa qaba keessa seensiftee waan kotonii akkas ilaala argitee kotoniin beektamiti waan akkasii argitee kotonii qulqulluu bishaan waliin danfistee dawaa kana kotonii qulqulluu akkasii tuttuttee qaama saalaa si keessa seensiftee keessa isaa dhiqxa akkas ilaala si galee. Misira meeqa keessa ol fageessuu qabdi kotonii? Baay'ee ol fageessitu yookiin immoo calli qulqulluulleen ta'e calli qulqulluusi kutteetiin calli qulqulluullee tuqaa bishaan kana ka dawaa wajjin danfiste kana ittiin miicuu dandeessi. Achiin booda itti miicuu aga waan akkana waan hin taane ofi keettu yoo meeshama abbaa warraa isiitti dibdee isaan keessa oofte hin ta'u akka nama qodaa qoraasuu. hin ta'u. hin ta'u maaliif ka isaatii rakkinni sii bira jira waan ta'eef. Ani tokko malee hin danda'u jedha laal tokko malee hin danda'u inni jedhuuf demmoo laal habiibi kun dawaa kana nyaatu laal dawaa kana nyaattee nam guyyaa halkan guutuu dhaabaa bulta dubartii laal warri namni dawaa kana nyaate dhiirri kamuu osoo dooftora kanaaf illee kenne halkan guutuu irraa fiftu nama sii galee. Dawaan kun maal jedhama maal irraa hojjetama? Waanuma irraa hojjetama ofii qopheessa jechuudha dawaa kan warra dhiiraa of ilaallatu kun warra taayimii isaan dheeressuu barbaadan warra fedhiin dafee irraa ba'uufa akka dafee fedhiin irraa hin baane godhaa argitee namoonni tokko ganaa dubartii bira ganii osoo deeqate kan gahin odoo fedhii isiin eegin fedhiin isaa irraa jiga. Si galaa miti. Gaafa waan kana nyaatee jedhe namoonni tokko silkiila osoo haasa'u irraa jiga kana maan shaayii kan tokko nyaatee jennaan gaafa deeqa 30 yookiin sa'a takka ga'e meeshaan isaa fumaan waxxarra jedheetiin dhaabata jechuudha. Si galaa miti. Uffanni dhaabata. Yoo dubartii hojiilee gachiisee jedhe fedhiin dafee irraa hin ba'u. Si galaa miti. Dafee irraa hin ba'u bakka inni tura baay'ee odi deeqaa 10 deeqaa 15 ka jalqabaa jechuudha. Achiin booda immoo gaafa lammaffaatti deemu dhiiska bakka. Daqiiqaa meeqa godhuu qaba? Ka jalqabaa irratti yoo dhiqaatee jedhee haga daqiiqaa 10 tura. Ka jalqabaa irratti iyyuu si galee achiin booda gaafa lammaffaatti deebee jedhee bakka dhiiska hin jiru. Yoo dhiqaate waan kana gaafa akkas godheetiin dubartii waliin ciisee dubartiin sun isaa malee inni eessaa dhufee jettee aga mararfattu dirasii jechuudha. Si galamti dubartiin immoo waazaa hin beekta bakka hin toon kuufne dhiira hin jaalatu. Dirqama quufuu qabdi jechuun. Dirqama fedhiin dubartii dafee dhufu akka dhiiraa dafee dhufu kanaaf eeguu qabda fedhii si haga dhufutti dhiibin gaafachuu qabda si dhufee. Sa'aatii kana hunda wal cinqaa bulurraa ka dubartii sun akka fedhiin isii dafee dhuftu dawaan fedhiin dubartii akkuma abbaa warraa itti ol kaa'een irraa jigu godhu hin jiru. Maal jiqqii kan hunda nama geesse halkan guutuu. Jechuun guyyaa hundaa miti barbe guyyaa hundaa miti si galaa miti namoonni baay'een barakkatan isa bal'aaltu kanaa miti sekendii tokkotti kifa fixatanii bara. Si galee. Eeka akka ka abbaa manaatiin maash wal godhu dawaan ka dubartii isaan saffisiisu hin jiru. Hin jiru isiisan saffisiisuun faayidaa hin qabu. Koo dandame waan san tursiisonni kun bar geemidha si galee gammachuu miira gammachuuti namni gammachuu wal dhufee suuta ol gammachiisaa deema malee sagee takka lukkuu irraa fixataniitiin yoo kan ciciisan ta'e dirree garagaraa namatti hin tolu. Wanti guddaa dhiiraaf dubartii walitti dabalamaniif yoo dandame waan kana wajjin wal gammachiisuudha malee bultiin illee achiin booda daa'imni illee achiin booda qabeenyi illee achiin booda maalli achiin booda wama takka dubartii dhugaa sitti hima afaan dubbattu malee odoo Burji Khaliifaa kana kennitee fi yoo bakka sanatti siin quubsine wama takka si caalaa hiyyeessa karaa irraa filatti kan listoota argee bulu. Qabeenya illee hin barbaaddu jalqaba irratti ilmoo illee hin barbaaddu wanni isiin barbaaddu jalqaba isii gammachiisu. Mituu itti dhama barreessa. Bakka miira si eeguudhaaf. Miirri keenya keessattuu ani warana hordofu kanaaf gaafataa jira mataa kiyyaafuu dooktora dhiisii hiikadan. Eshi dawaa wannoo hojiidha amma yeroo baay'ee argite ta'e jaarsaaf jaartiin sababaa hinaaf sarraa akka ifaa yaadumaatii dubartii maatii akka obbolummaatitti dhiyaattu qoosaaf jettuun fa'aa waan biraatti fudhattee jaartiin galiin akka malee hinaaftu jirallee akka badaa hinaaftu jira ka hinaafa abbaa manaa garmalee qabu namoonni taane hundarraa hinaaf dubartii daran mi jaalaka zarte hinaaf hinaafa kana ka irraa qannasiisu jira dawaan.
dhugaa dubbachuuf kun dawaa hin barbaachisu. Jalqabarraa wanti guddaan akka itti leenjifatte fakkeenyaaf farda tokko akka itti leenjifattetti gulufsiifta jechuudha. Siigalee maaliif gaafuma jalqaba isiidha walitti dabalamtu waa amala kee hunda himtaaf fakkeenyaaf kan dubartoonni taphachuu baay'iftee dhiironni kan taphachuu baay'iftee an nama qalladu nama taphatu. Okay kanaaf nama wajjin waan taphadha ta'e waan biraatti fudhatini yoo waan biraa waan fudhatu taate aniifatti boru rakkina guddaa nurragaa yookiin gargar ba'uu dandeenya jettee waa'ee amala kan keetii irraa takka lama itti himti. Isillee waa'ee amala kan keetii irraa takka lama itti himti. Kanaaf wanti guddaan saakolojii ol eeguudha waan ta'eef saakolojii kisii eeguu qabdi. Siigalaa miti san keessee eeguu qabdi malee abbaa barbaadoo ta'ee ati nagayyuu gaafattee dhugaa amma jechuun kanuma keessan barumsa waan ta'eef isinii himaa dhugaa dubbachuu nama jaartiyya. Namarra na shakkitu abbaa barbaadee qalbii guddisan uumamaan hin qalladaa hin taphadha baay'ee. Shamarran barbaadde odosoo hin jedhu dhaqeeti dubbiseetiin nagaa akkam fayyaa jedhee bira darbe. Maaliif akka bulummaatitti dubbattu itti hin beektu kamala itti beektu rakaa akka itti leenjifatte sin jedhee jechuun akka bulummaatti ilaalaan siigalamti miira biraan qabuuf. Siigalee miira biraa waan tasa karaa deemaa jirtanii walitti dhuftanii gizee itti maramtu kana akka bulummaatti ilaalta filaaltu maaliif beektu dheeti? Duratti miira qabeetta akka jechuun taphadhu. Amala kee dura himteef. Duruma gaaf duras gaaf dura walitti dabalamtu amaloota kan kee tokko tokkoon himtaaf. Siigalee waan jaalattu fi waan jibbiturraa isillee waan jaalattu waan jibbiturraa simti garuu wanti isiin jaalattu jibbitu sun yoo waanuma bakka hin jiraam isin biloo ta'ee jedhe sirrii miti bakka kana sirreeffadhu jettaan. Siigalaa miti kun hawaasummaadha waan ta'eef waan kana sirreeffachuu qabda jetteen itti himta achiin booda immoo homaa itti fakkaatu bakka asliin bakka normaalidha waan nama jaalatu. Dawaa keessan kanatti faaxeen meeshaan jala bal'atee fudhatteetiin fayyadamtee dhiphatee fi abbaan manaa isii irraa gammadee isin galateeffatte jirti. Sirriitti malee kun guute. Guute. Keessaan waa baay'ee nu ergan jechuudha sagalee waa baay'ee guyyaa irraa waa tokko lama nu erganii bara. Waa baay'ee xagganaa walla. Daabboo bal'aa akka jedhamu jiddu galeessa seentimeetira meeqa yoo ta'e meeqatti deemuu qaba akka doktora tokko doktora daabboo tokko. Jechuun laal amma hin beekamu daabboo isa gofee iyyuu saayizii fakkeenya namoota tokko tokko uumamaan qaama isaanii babal'aadha. Hin beektaa miti namoonni tokko tokko bara akkam qaama babal'atanii bara. Argitee rakkina isii osoo hin taane rakkina qaama babal'achuurraa akka ka'e daabboon isii hin bal'atti namoota tokko tokko. Yoo kamatti ta'e namichi waanuma waliin ciisu illee itti fakkaatu siigalaan bakka waa waliin ciisu bakka fiilingii wayiitti dhagama fiilingii gaarii itti dhagama. Dubartii biraallee dhaqee argeera waan ta'eef inni kayaadu isii ta bultii barbaada yoo ta'e tabiraa bira dhaqee jira isii san xiqqoo daabboon isii dhiphaadha waan ta'eef inni kun immoo akkam jedheetiin suutumaan jedhe dhiirri kun waan irratti mul'een wanni guddatu suutumaan laashachuu barbaada waan ta'eef laaleetiin jechuudha. Kanaaf maal gochuu qaba okee qabdi dawaa kan fayyadamuu qabdi. Dawaan kun maal godhaa waan biraan godhu walitti dhiphisa bakka laali siigalee qaama si walitti wanna jedha jechuudha. Siigalee mee isa kana daaladhaa warra daabboo bal'aa qabda. Daalacha kana ijoollee baay'ee koomentii jalaan bitanna jedhaa jiru. Akkamitti itti fayyadaman? Bishaan burcuqqoo tokko wajjin maankaa shaayii tokko godhanii deeqaa lamaa caalaa danfisan. Xiqqoo bishaan irratti danfisanii galgal qalalanii yookiin biibanii eegasiin booda immoo yoo inni qabbanaa'ee jedhe waan kotoniin akkasumas hin jedhe kotonii yookiin carqee qulqulluun tuqaniitiin qaama saalaa isii kana keessa isaa seensifteetti inni dhiqatti. Akka nama burcuqqoo shiboo soft miicutti miican. Keessa isaa seensiftee dhiqattee irra isaallee miicaa. Manuma distii dhiquu kanatti. Yaa. Eshi. Achiin booda immoo gaafa sa'aatii tokko geettu yookiin daqiiqaa 30 geettuun booda bakka dhadheetiin jaarsaa wajjin rafti bakka jaarsiraan biqiltuu waan kana akka fayyadamti. Jaarsiraan biqiltuu garuu. Dhiqattee sa'a tokko yoo ta'u walumatti deebiti daabboon. Of course daqiiqaa 30 booda bakka qaamni si baay'ee walitti xabbaba bakka. Hedduu mi'eeftu bakka achiin booda. Abbaa baay'ee. Gizee godhamtee geessite deebi'ee bakka duraatti deebi'ee moo akkasumatti taa'amu. Yoo xiqqaatee jedhe haa guyyaa 2-3 siin fayyadu sun ishee guyyaa 2-3. Guyyaa 2-3 booda bakkuma duriitti deebi'a. Bakka duriitti deebi'a. So kana jechuun gabaabumatti maalidha miira isaa gammachiisuudha. Okay. Malee permanently akkasii walitti qabu hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Okay. Yeroodhaaf. Yeroo hundaa maal gootee diqqeessiteetiin kanuma fayyadamtee jechuudha. Isa fakkeenyaaf dubartiin arabaa bara
dhiirsa wajjin gaafa rafuu barbaada waa baay'ee qo'ee wajjin rafan waa Ashi. Oya ba Dr. Ifnaan. Amma abbaa manaati faadha manaa tokko yookiin jaalallee lamaa jira jenne yeroo baay'ee dubartiin fedhii ofiin himattu isiin har'a godhamuu barbaaddi jenne fakkeenya keessa isii abbaan manaa hin beeku yookiin jaalala isiitu haa ta'u hin beeku isiin gizema inni alaa dhufe fiilingii babbareedaa itti agarsiiftee yoo ka barbaaddu ta'e godhattee fakkeenyaaf haa jennu waan kana godhattee yoo akka carraa ta'e alaa ittiin tolin yookiin rakkoo wayii dhaga'uu danda'a namni wallolee manguddummaa deemuu danda'a wayii wallolee hidhamuu danda'a yoo nagar wanni wayii mudatee yoo beellama isii sanirra hafe waan isiin kaayyame sanirra hafe yoo mana hin galin yoo waan argatin miidhaan irra ga'u jira itti godhamu qophooftee fi gootee yoo hin godhatin. No, miidhaan tokkollee hin jiru. Miidhaan qabu. Miidhaan qabu. Warroonni ijaarsa qablee dhiibin osoo itti fayyadamanii jedhanii qaamuma isaanii bareechisaan malee qaamuma isaanii midhaasaan malee miidhaa wayituu hin qabu. Homaa rakkin hin jiru. Akkuma nama qayyateeti bara. Namni qayyatu fakkeenyaa fi okay akkam jira argitanii nama qayyate iwwata wastii jira nama ijoolleen singiloonni dhiyoo kana qayyatanii miidiyaa makaan irratti argaa turre qayyattee gitee galtee si wata jiran osoo argadhe jettee waswaasa argite si wata jira nama qayyi kun nama wata nama feesisaa jiran kunoo akkam irra caalaa qayyuu fiilingiin qayyaa qayyattee yoo dhiira wal qunnamtii saalaan goone si wata jiran jechuun si feesisa osuma feetuudha abdullee fedhiidha waan ta'eef mammarattee rafta rakkoo miti kunoo akkam jechuuf. Kuni fedhii akkasiitii miti fedhiin isaa fedhii baay'ee iska kaasu osoo hin taane wanni guddaan qaama kan kee seetiini okay akka jaarsira gammadu gochuudha. Okay inni atamu jechuunillee jira. Inni atamu jechuunillee ka bifa aarfatan bifa lamaan jira aarfatanillee jira. Aarfatan sun immoo gaafa aarfatteetti immoo dhugama miira saniif kakaasaa beekta miira saniif kakaasaa akka sirriitti bakka waa barbaachisan gabaabatti gaafa akkas godhatteetti giddeeta waa wajjin rafuu qabdi. Aarfatanillee jira waan ta'eef si gadi dawaa aarfatanii jira. Giddeeta wajjin rafuu qabdi. Inni kun gatti miidhata. Dhiqataa kun argattuu baattullee omara koon qabu jechuudha. Omara. Ka dhiiraa hoon jiru ka dheeressu ka guddisu ka furdisu naamen. Ni jira. Isaan immoo irratti dalagaa jira. Ammaaf immoo kan fedhii namaa jabeessuu fi fedhii namaa eeguu fi akka fedhiin dafee irraan baanii ka godhutu jira jechuudha. Akkasumas namoota tokko tokko immoo dhugama dubbachuu fi banaana isaaniitu laafaadha. Argitee? Banaan isaa dhiira tokko laafaadha. Dafee hin ka'uuf. Argitee? Dafee hin ka'uuf warroota akkasiitiif immoo dawaan kun hedduu midhaagaa. Fedhiillee hin dheeressallee tursiisan saatiillee ammallee damaana dafee hin kaanillee ufumaan kaasa. Nyaannaan. Wallahi. Ufumaan kaasa. Siigalee gaafa ta'e. Okay. Amma ka dhiiraa kanallee akkuma ka dubartii san gaafiin fakkeenyaaf amma abbaan manaa tokko dawaa kana bitate jaartiin kushiina waa godhaa jirti. Inni jaartii habaxxaruuf nyaate fakkeenyaaf haa jennu akka carraa ta'e isaa nyaatee geessee isin kushiina dhufteetiin nyaata fidanii nyaataniitiin rafuuf kaan jidduma kana keessa yoo duudi itti dhufe diskoortii yoo jalaan qabaatin rakkoon irraan hin ga'u. Rakkoo maa irraan waan ni ga'u tokko hin jiru. Maaliif waan garuu hin cannaqa wanni cannaqama tokko jiraate wantichi dhaabata beektaa. Takka ceena deemu asii galee hin cannaqa bakka asii galee waan biraa miidhaan ga'u hin jiru. Hin cannaqa bakka asii galee hin barbaada namtichi wanti bakka hin jirtu akkuma taphate duddi turee danda'a. Hin cannaqamaa garuu minimum wanti fedhii biraa yookiin miidhaan biraa irra ga'u hin jiru. Yookiin hin barbaada garuu minimum maara galchinu. Bakka eegee yoo dhabee jedhe eegee yoo dhabe ammallee xiqqoo jedhee irrafa. Xiqqoo jedhee ammallee wantichi ka'eeru argaa. Ammallee irrafa deebiitiin ganaa dhibba malkasaa qaqqaadha. Yoo dhabee tafsaa kutee hin dhiisan numtu mataa isaatii. Warroota jala deemtanii waan ta'e barreessan baas jala kun waa'ee barumsaatu waan ta'eef isin ilaallatu. Warroonni kun waa'ee mul'ii gadiiti waan amma rakkoo amma inni irraa haa ta'u kana namoota jiran kana hunda keessaa yoo xiqqaate namni 3-4
Inda bukuni rakko umma manami toko gafa. Sadi afuri kezi akana guya gwa bae kol kesumesa wala na mide ol base male dawa ka kopesa. Kesa wa bae guya ra kopesa wala. Rakko kana ba inan ka satela majiru dira mo shamaran. Dira. Eshi. Isam fatati torbata mishari nuchala ni barkana fi nun tazabina kaisiyo ukosata kenne timbrado. Ya shamarri kini matruga dubbachu daf waan shamarra jaale to qoba uji kana duwan jina barsit ifagal dubbachu warbaadu lakin absan wada bosile ka wosfe ila doftor ku do da boti kis bakisana wosfeeman argite namni diga garu yero bae wanna fi shinfati fi shafanu jireetini dubarti mi dabetta natti madufani keessani jaarski akkana nagamachiisu ibi nama dosse dawa sa fudu jira bar dawa nama sila iri kun ufi saati fayyadu qabu nama dosse ana jala dhagee dhufe isa fudu futti jira dosse kennaaf jedhe dosse nyaachisade in jaalattiini garuu ngamachiisu ni maal gochuu dandeessi nama raqabira taate barisi jaarsi ki yasritti nangoru yetti fedhii isa dafee irraa bayaa argitee in kan doosira beekire maal gootanii dafee fedhii si dhufuu miti makanu bade badaba Dr. Ifnan no do isa no duane chiti yo ti yale utai seleti matte no duane kon salpina ani oges faya wan dubatu bar odo abban barbade jira dufe yechura wana ma kenno male wana man dubata kele da jechun nan daw wan jira totali na ma bisa male ayarat yechura kak sakretin nama egama techu argite kanaf taybalo jira kanaaf akkasitti yeroo baay'ee akka jedhanii himatan jechuudha. Kanaaf nuti immoo dabbaa fa'aa baasu hoo jira. Nin jiranni waa lamatu jira. Dabbaa qofa baasuu barbaadaniif waan dabbaa qofa baasu kenninaaf. Harma jigillee kakaasuun fakkeenya harma ijoolleen fakkeenyaaf harma jigillee alanii harma xiqqaa qabdu jira. Akka kana kamala takkin qabdu. Harma kaasuun hin jira. Waa baay'ee bakka hin jiran dhukkanii barsi. Isa kana immoo waan mana keessatti fayyadamanii barsiisa yeroo baay'ee. Mana keessatti waa kana fayyadamtanii yoo jetta harmi keessan ka xiqqaate isinii guddata ka jige immoo isinii ka ayiraan akkas dhaabatee ilaalisi galee akka bu'uun wannaa wariin oo dorrobo akkam jira harmi isaan kun guuttata miti hin jabaatu guututa eetiin jabaatu ka nama jibbisu dubartii irraa harmi guddachuu miti harmi guddachuun jiguusaati jiguusaati harmi dubartii tokko jigee akka uruma kana tokko laale jigee laale aayyoo durii tana fakkaatti sii galee. So kanaaf jennaani namoota akkasii immoo waanuma isaan fayyadaman barsiisachuu waan isaan fayyadaman manumatti okay namoota baay'ee dhufee ragaa baatan illee jechuudha dhugaa dubbachuu urgatti waan sana barsiiftee fayyadamee harmeen koo duraan xiqqaa ture harmeen koo manaa guddatee jira galatoomi bar dhugaa dubbachuu osoo waan ijoolleen irraa fayyanii fi waan isaan natti man as keessa gayyaasee sitti dhageessee sagalee isaaniitiif amanuu dandeessu. Ani waan hundayyuu wanna wajjin kaadha lakkoofsa wajjin seef godhan. Waan nama fayyisu kana lakkoofsa wajjin keessa isaanii wajjin kakentaroti kaansarii amma dubartiin takka dhiyoo kana Kanaadaatti kaansarii irraa fayyada hinduu ta'ee doktoroonni itti himanii wallahi billahi hinduu ta'ee itti himamee obboleettiin isii dhageettee dawaa gurguraa narraa fuutee fi yaa sababa na godhe malee rabbiin anaa miti kana fayyisu rabbiidha kana fayyisii galaamti. Aboo asitti dawaa kaansarii obboleettiin akka dhukkubdiyanii viidiyoolee waraabuu fi olmudo kana beelame fi hinjira are amma dawa kansari sunan so are mo isu dokkum sattu jira wallahi dhaqeen gaafato yoro ni jira laal mutayo tana asifudani erganiif doktorri maal jedhen dawa adaalee fayyadamini ammas immoo bakka kansari armaati qaama keessa faca'ee kalas yeroodhaaf malee hinduu ta'in rabbina dhiisu dawa kansari gosa kama moda maka da kansari mitanan dawa ta akamitti asitti akami erguu dandeetta wallahi nama dhukkubsatu jira wallahi kenna kana ara ilmu kansari especially baay'ee ture injire largite baay'ee ture injire baay'ee man yaalaatiin baay'ee wanna jedhame injire largite kansari akkasiiti hin ergeef kanaadatti mucayyoon kun dhostee malu keessa fayyadamtee ergasiin booda gaafa jee tokko gaafa dhattee maramtu hin jiru wantichi doktoroonni hundi itti yaa'anii bakka maaluma fayyadamtee qoricha fayyadu kana fidi maanni akka eessa dhaqee dibichi jennaan dawa akkasii nama biyya keenya irraa fayyadameetiin fayya jennaani isa nu dhiyeessuu fi dawa akkasii fidi hin beektaa miti isaanii fi argannoodha waan kanatti fayyadamuu barbaadan sii galee
Waan kaansaa yeroo baay'ee balleessu hin jiru addunyaarra. Namni kaansaa qabamee miidhata paasatti dhibba keessa paasatti 99 du'a. Kanaaf ergasiin booda mucayyoo sun ganaa Kanaadaa irra dhufuu barbaadu Dubaayin jechuudha. Nagala tolfachuudha.